galuufanii yaa karaa naannumtu damma maaloo shaggar galuufanii yaa karaa naannumtu yoo maal argaan kiyyaaf. Horri Finfinnee dur Oromoota maraaf araddaa muudaa yoo taatu, kanas faaruu jilaa Oromoo Booranaa keessatti yoo ibsan akkana jedhu. Muunni keenya Finfinnee, finni waaqa jaallee, malkaa jabduun bullee, jaalalaan uf kalle jedhu. Faaruun kunis uummanni Oromoo hidhata guddaa araddaa Finfinnee waliin qaban kan mul'isudha. Gama biraan naannoo hora Finfinnee irraa yoo dhorkaman Oromoon Tuulamaa quuqama isaanii akkas jechuun afoolaan ibsachaa turan. Inxooxxoo dhaabbatanii caffee gallaaluu nafee, Finfinnee loon geessanii hora obaasuu nafee, tulluu daalattii irratti yaa'iin gullallee hafee, gafarsa dabranii qoraan cabsachuu nafee, urufa boombii irratti jabbilee yaasuu nafee, bara jarri dhufanii loon keenyan dhumanii iddoo mashashaan dhufee birmadummaan isafee jechuun quuqama isaanii ibsachaa turan. Afoolli biroon isaan ittiin quuqama bulchaa isaaniif qaban ibsachaa turan ammoo cufaa koo cufaa koo cufaa jalan bulaa yaa leenca gulallee dursumayyuu badhaanee tufaa koo tufaa koo tufaa yaa ilma munaa yaa Orooboo battee yaa Orooboo battee yaa Oromoo baddee yaa Oromoo baddee sooressi boonuma boonee iyyeessi boo'uma boo'ee goobanaa fardi qilleensa qilleensee dhufeeti wal nu qixxeesse waraanni gaaraa duultee allaattiin caboos quufte jechuun goota isaanii faarsaa turan. Weerara Minilikiin booda Oromoon Tuulamaa garbummaa jala galee gabbaaree akka ta'u godhame. Kanaanis gibira gosa adda addaa lafa fagoof dhiyoo irraa akka nafxanyootaaf fidan dirqamaa turan. Kana ilaalchisee Taammanee Bitimaa miidhaa fi dararaa uummata kanarra ga'aa ture bifa barreeffamaaf afoolaan akkas jedhee kaa'ee ture. Fiffidaa jetti warri maalitti beekti jarri akka qoraan baatanii akka qorraan kaatanii akka hoolata bulanii akka hollataa bulanii akka qaaqii bulanii akka kaayin bulanii shaggaritti marmaaruu callaa namaa hammaaruu calleessee namaa hiru jechuun quuqqaa isaanii akkamittiin akka ibsatan barreessee lafa kaa'e. Bara Xaaliyaaniin booda quuqama isaanii ibsachuuf afoola kanatti fayyadamaa turan. Xaaliyaaniin nun furree nuti bowwaadha turree Raasaayiluu gonfitee warri Roomaa sokkitee jarri gaaraa gad yaatee dhufee nurra qubatee garaan keenyas gubatee Xaaliyaanota sana buphaadhuma gabbarree nafxanyuma kana tumaalessa gabbarree yaa Oromoo bakkuma keenya barre jechuun walaloon quuqama isaanii ibsachaa turan. Shaggar galuufanii yaa karaa naannumtu damma maaloo shaggar galuufanii yaa karaa naannumtu yoo maal argaan kiyyaaf kee abduu naannumtu damma maaloo yoo maal argaan kiyyaaf kee abduu naannumtu. Mootiin Minilik lammaffaa mana hidhaa Tewodiroos jalaa erga ba'ee booda gara Shawaatti deebi'uun Oromoota firoominaa fi soddoomaan beekanii makamuun humna ofii cimsaa deeme. Kana keessaa mootii Walloo kan turte Warqituun ishee duraati. Qawwee fi lolee haadha waraana kanarraa argateen Minilik lammaffaan gara Shawaa seenuun abbootii waraana akka Goobanaaf Caaccaa Doobbee Birruu Nagawoo argatee socho'uu waan eegaleef firoota isaa birattis sodaatamuu eegale. Tooftaan waraana isaa saboota naannoo isaan turreen gargaaramuun ture. Kana malees inni duraa meeshaa waraanaa haaraa kallattii adda addaan dhufu hidhachuu fi of cimsuu yoo ta'u, inni lammaffaan ammoo abbootii waraanaa naannoo isaa jiran ofitti qabuun of ijaaruu ture. Mootichi kun keessattuu bara aangoo isaa yeroo duraa tooftaan itti fayyadamaa ture. Gama biraan gorsitoota Awurooppaaf biyyoota Arabaatti dhufan seeraan itti gargaaramaa turan. Gorsitoonni kunis biyya Faransaay, Xaaliyaanii, Raashiyaa irraa kan dhufan yoo ta'u, jarreen akka Paayonoolii Faransaay irraa, Ilgiiza Maariyaam Siwiizerlaand irraa gara biyya kanaa dhufanii gorsaa turan. Biyya Raashiyaa irraa immoo namoonni akka Baabichee fi Booltuvoovich, Artanaanoovii fi Liyootineen kan keessatti argamanidha. Mootii Minilik lammaffaa waraanaa fi duula guddaa Oromoo Tuulamaa irratti erga geggeesseen booda saamicha walirraa hin cinne gochaa ture. Qabeenya saamichaan argate kana qabachuun gara biyyoota Awurooppaa fi Arabaatti erguun meeshaa waraanaa baay'ee ittiin bitachaa turan. Kana booda iddoo dhaloota isaanii aangoo lolaa fi alkoobar irraa ka'uun magaalota haaraa hundeessuu eegalan. Magaalonni kun duraan wiirtuu waraanaa ta'uun tajaajila kan kennaa turan yoo ta'u, yeroo booda garuu teessoo mootummaa ta'aa dhufan. Magaalota bara mootii Minilik lammaffaa naannoo Tuulamaatti hundeeffaman keessaa Liichee, Boolla Warqee yookaan Dabra Birhaan, Dilallaa yookaan Inxooxxoo, Holataa, Ejeree, Faallee fi kanneen akka Fiichee fa'aa turan. Iddoowwan kunniin duraan wiirtuu waraanaa ajaja abbootii waraanaa Minilik lammaffaa kan turanidha. Kunis bara 1862 hanga bara 1875 yoo ta'u, yeroon kunis bara humni mootii Minilik itti cimaa turee fi Oromiyaa mara dhuunfachuuf waraanaan itti socho'aa turedha. Weeraraa fi saamicha biyya Oromoo balleessan kanaan booda bara 1878 keessa sochii guddaa Oromoota gara bahaa jiran to'achuuf yeroo socho'ame naannoon Finfinnee yookaan Tuulamaan mo'atamuun waan tasgabbaa'eef yeroo misoomni. Misoomni magaalota naannoo to'atamanitti eegalee ture. Shaggar gaduufanii yaa karaa naanntu damamaadhoo shaggar gaduufanii yaa karaa naanntu yoo maal argaan kiyyaaf kee abduu naanntu damamaadhoo yoo maal argaan kiyyaaf kee abduu naanntu. Mootichi Minilik lammaffaa Inxooxxoo qubatee waggaa 10 caala erga jiraatee booda naannoon sun jiraattota haaraan dhiphachaa waan dhufeef dhawataan gara Gullalleetti babal'achuu eegale. Bara 1879 keessa yeroo mootichi duulaaf gara Harargee deeman haati warraa isaanii Xaayituu Bixul hora Finfinnee dhiqachuuf gara kanatti deddeebi'uu eegalte. Yeroo kanatti qorra baddaa xiixaa yookaan dilallaa waan jibbiteef naannoo Finfinnee sana waan jaalatteef teessoo haaraa achitti ijaaruu eegalte. Iddoo hora Finfinnee sanatti ilillii yookaan abaaboo haaraa waan argiteef afaan Amaaraatiin Addis Ababaa jechuun moggaaste jedhama. Naannoo sanatti Raas Goobanaa wajjin ta'uun hanga mooticha Hararii deebi'anitti araddaa warra duulaa Arra'ee irraa buqqaanii irratti masaraa tokko ijaaruun mooticha simatan. Hojiin kunis kan eegale Sadaasa bara 1879 keessatti waan ta'eef barri kun bara magaalli Finfinnee Addis Ababaa jedhamtee ifatti hundeeffamte jedhanii dubbatu. Kunis amma waggoota 131 ta'uu isaati. Dhimma kana barreessitoonni warra Absiiniyaallee dhugaa ta'uu himu. Fakkeenyaaf Hiruu Waldasillaasee bara 1920 magaalaan Finfinnee kanarra Addis Ababaa jedhamtu Finfinnee akka jedhamaa turtee fi lafa Oromoo Tuulamaa irra jiraachaa turte ta'uu isaa ibsa. Iddoo Finfinneen itti hundoofte Tulluu Daalatti lafa dhagaa Araaraa jedhamtutti yoo ta'u, iddoon kun amma lafa masaraan mootii Minilik itti ijaaramedha. Mootiin Minilik lammaffaa hanga du'a isaanii bara 1906tti waggaa 25f masaraa kana keessa jiraatanii kan du'aan darban yoo ta'u, kan magaalittii hundeessite haati warraa mootichaa Xaayituun gara Inxooxxoo kaan Dildilaatti ari'atamtee erga duutee booda achuma naannoo masaraa sanaatti abbaa warraa ishee mooticha Minilik lammaffaa biratti awwaalamte. Xaayituu waliin ta'uun araddaa warra duulaa Arra'ee irratti kan magaalaa Finfinnee hundeesse Raas Goobanaan garuu achii gara Faalleetti deemuun osoo jiraatuu bara 1886 dura boqotee awwaalchi isaa garuu Salaalee Zegaamaalitti akka ta'e beekama. Finfinneen yeroo hundeeffamtu Daalattii, Araddaa, Qeeraa, Dajjaazmaach Wuubee, Awwaaree, Sarraatenyaa Safar yookaan Gaattiraa fi Qabbannaa qofatu magaalaa ture malee iddoowwan hafan marti baadiyyaaf lafa qonnaa turan. Oromoonni Finfinnee keessa jiraachaa turan kan biraa gosa Ekkaati. Isaanis Tuulama kaabaa kaasee hanga kibbaatti kan mul'atan yoo ta'u, qubannaan isaanis gosa Ekkaa Torban Oboo keessaa malkaan Qabbanaa hanga Laga Xaafoo, Laga Daadhiitti kan jirudha. Finfinnee keessatti gara bahaan kan qubatan gosa Ekkaati. Ekkaan gosa Oboo keessaa sadii kan qabu yoo ta'u, gosa Tuulamaa iddoo adda addaa qubatee jirudha. Ekkaan gosa sadii kan qabu yoo ta'u, isaanis Ekkaa Kuunnoo, Ekkaa Akaakoo fi Ekkaa Madaroo jedhamu. Gosni Ekkaa Torban Oboo fi Galaan waliin wal keessa kan qubatan yoo ta'u, hooggansi sirna Gadaa erga laafaa dhufee booda abbootii biyyaan bulaa dhufe. Haaluma kanaan abbaa biyyaa Ekkaa naannoo Finfinnee tokko Tufaa Munaa ture. Bara Tufaa Munaa fi abbaan isaa aangoorra turan mootiin Minilik Oromiyaa weeraruu eegale. Mootiin Minilik bara 1865 humnaaf tooftaadhaan lafa Oromoo weeraraa ture. Mootichi Oromoota gara kaaba Tuulamaa jiraatan waraanaaf tooftaadhaan michoomee weeraree erga of jala galcheen booda gara Gullalleef Ekkaatti dabre. Mootiin Minilik Oromoo Tuulamaa gosa Abbichuu keessaa Goobanaan walii galanii tooftaa biyya tokko ijaaruu jedhuun yeroo sochiitti eegalan ture. Tooftaan karoora kanattiin galmaan ga'an keessaa tokko firoominaan qabuu yoo ta'u, kanas karaa Goobanaatiin galmaan ga'aa turan. Bifuma kanaan Tufaa Munaa fi Abeebee Tufaas kiristinnaa kaasuun ilmaan ofii godhate. Kana da'oo godhachuun araddaa Oromoo irra qubachuu eegale. Qubannaan mootii Minilikii fi nafxanyoota isaa dursee Ankoobarii ka'ee Inxooxxoo yookaan Dildilaa irra ture. Laalgalooto gullalleen kan tufaa laalgalooto gaara bichuu turii laalgalooto galaan finfinnee maasee laalgalooto sila akka jaalalaa laalgalooto walirraan fagaannu laalgalooto jalaan nu fageesse. Sana booda mootichi gara Tulluu Qorraa yookaan Dilallaatti dhufee Oromoo Tuulamaa gosa Gumbichuu Abbaa Biyyaa Tufaa Munaatti mooksuun qabate. Jaarsummaa Goobanaa Daachiitiin Abbaa Biyyaa Tufaa Munaa Kiristinnaa kaasee erga harkatti galfateen booda gara Oromoo Gullallee Ekkaatti qabiyyee isaa babal'ifate. Kunis mootii Minilikiin dura akaakayyuun isaa Saayile Sillaaseen Abbaa Biyyaa gosa Ekkaa kan ture Araddoo waliin wal waraanaa ture. Booda gaafa Araddoon du'u ilmi isaa Tufaa wajjin wal waraanaa turan. Abbaan biyyaa Tufaa Araddoo ofirraa lolee. Aanolee Caacaa'as bakka Mandiidaa jedhanitti Gaarii Duufaa waliin Saayila Sillaasee mo'ate ari'e. Haa mo'atan malee hanga dhumaa faana bu'anii akka inni lammatan deebineetti adabuu hin dandeenye. Sababni isaa akka aadaa Oromootti gosti Oromoo tokko daangaa alagaattis ta'e kan gosa Oromoo biraa cabsee akka hin waraanne seera Gadaatiin dhorkama waan ta'eef, Araddoos daangaa Ekkaa ce'ee gosa Gimbichuu kan abbaa biyyaa Tufaa Araddootiin bulanitti ce'ee hanga dhumaa waraana Minilik faccisuu hin dandeenye. Warri kun, hey, warri kun, warran, hey, warri kun. Siif karra qaallu labee, dhufee manaa si dhabee, warri abeebee tufaadha, karriti isaanii cufaadha. Warri abeebee tufaadha, balballi isaanii cufaadha. Haaluma wal fakkaatuun Arsiin yommuu waraana Minilik si'a hedduu mo'atu, yoo inni daangaa Tuulamaaf Arsii gidduu jiru laga Awaash yoo inni ce'u biraa deebi'an. Kun immoo akka waraanni Minilik tooftaa fi humna jabeeffataa itti deebi'aa akka Oromoo weeraru taasisaa jira. Ta'us Minilik humnaan abbaa biyyaa Tufaa Araddoo mo'atee gabbarsiifachuu hin dandeenye. Tooftaadhaan karaa Goobanaa Daachiitiin jaarsummaatti ergate. Akka aadaa Oromootti jaarsummaan kabajaa waan ta'eef hin didamu. Namni jaarsummaa dide hawaasa keessaa baafamee qofaatti akka hafu godhama. Booda firummaan akka cimuuf ilma Tufaa Araddoo Abeebee Minilikiif akka kennamuuf mootiin Minilik akka kiristinnaa kaasee guddifatu jaarsoliin gaafatan. Minilik akka Abeebee fudhatuuf kan haala mijeesse Goobanaaf Birruu Naga'ooti. Tufaa Araddoo ilma kenneef. Tufaanis tole jedhee ilma isaa hangafa Abeebee mootii Minilikiif kiristinnaa kaasee akka guddifatu kenneef. Abbaa biyyaa Tufaa Araddoo ijoollee 10 qaba ture. Isaanis Abeebee Tufaa, Birraa Tufaa, Malkaa Tufaa, Daadhii Tufaa, Gabramlaak Tufaa, Odaa Tufaa, Bayyanaa Tufaa, Mooroo Tufaa, Qarshii Tufaa, Gurmuu Tufaa fi Garjii Tufaa turan. Yeroo ammaa maqaa namoota kanaan Finfinnee keessatti lafti waamamu ni jira. Fakkeenyaaf Garjii kaasuun ni danda'ama. Kanaa ala iddoon seenaan jara kanaa itti mul'atu tokkollee hin jiru. Erga jaarsummaan amansiisaniin booda ilmaan isaa keessaa ilma hangafaa Tufaa Araddoo Abeebee Tufaa umurii isaa waggaa 7tti mootiin Minilik kiristinnaa kaasee abbaa kiristinnaa ta'eef. Masaraa Minilikiin Tulluun Xooxxoo yookaan Dilallaa irratti guddise. Yeroo sana abbaan biyyaa Tufaa Araddoo naannoo Hora Finfinnee karaa bahaan lafa Qabbanaa gama kan jiraatu yoo ta'u, qabiyyeen lafa bulchiinsa isaa jalatti jiran naannoo akka Qabbanaa, Eekkaa Daallee, Eekkaa Madaroo, Eekkaa Oburii, Eekkaa Gawwasaa fi Eekkaa Xaafoo ture. Jaasoo kanneessaa dhaadachuun hin malee Minilik namamii faaruudhaan hin tolle. Hin daganne, hin irraanfanne seenaa guyyaa galee harma muraa aannulee lafee jala kotuulee.